Bakka baay'eetti ni boossi. Imimmaan Roozaa kun ka gaddabamee hin dhumu. Abbaa illee gaddabamee amata meeqatti dhumee jira. Imimmaan kee kunis asuma irratti giddibii ta'ee hafuu qabaa siin jedha yaa Roozaa keenya. Roozaa hedduun jaaladha nani wallaahi. Kophaa kolfee. ቶሎ አስገባልኝ ጀቴ ለማንኛውም ቶሎ አግባኝ ቶሎ ሰብስበኝ እያለች ስለሆነ ሰይዶ ቶሎ ሰብስባት ማለት ፈልጋለሁ እና ፍትህ ለአማርኛ እያልኩሽ ነው ሮዛ። እና hedduu namatti tola. Konfiidensiin ishiin ittiin haasoftullee hedduu nama gammachiisa. Amaariffishillee hedduu nama gammachiisa. Wallaahi an akka kiyyatti namni gammade jira jedhee hin yaadu. Nama meeqatti erga ishee kadhatu sana ni didde turte Sumeeyyaan jechuudha. Akkan yaadetti immoo amma immoo ogguun shamarran biraa faana waan akkasii eegalu hedduu inaaftee jechuudha. Inaaffaa guddaa keessa jira. Biyya kana gaafa jiran iyyuu dubartiin ani hin beekne yoo fuute omaa natti hin fakkaatu jettiin yeroo baay'ee jechuudha. Gisee tokko tokko waan qoosaanis jedhan waan qubna garaanis jedhan ka dhugaa namaa taati jechuudha. Kanaafiyyuu ishiin amma Roozaa inni fuudhuu isaatti hin gammaddi jedhee. Har'a gaa viidiyoo Sa'idoof Roozaa keenyaa sana laalee hedduu tokko gammachuun natti dhagahame jechuudha. Inshaallah biiznillah. Rabbiin immoo dhugaa godhee isaanumti walaa fuudhan jedhame. Namoonni Sa'idoo jaalattan, namoonni Roozaa jaalattan, mee jaalala keessan koomantii fi laayikiidhaan na agarsiisaa isiniin jechuu barbaada. Assalaamu alaikum, ashamaa harka fuunee kabajamtootaaf hordoftoota waan kooshoo jirra jirtu. Dhugaa dubbatuudhaaf hedduu tokko gammadee jechuudha. Maaliifiyyuu Roozaas namni hin beekne hin jiru. Roozaa biyya galtee osoo hin ta'in osoo biyya hin galiin illee diraamaa adda addaa, koomeedii adda addaa, waan nama barsiisu waan hedduudhaan hin beekna jechuudha. Waan gaariidhaan beekna. Roozaa kana namni wallaaltan hin jirtanii, hordoftootaaf kabajamtoota keenya waggaa dheeraaf ni beektu jechuudha. Sa'idoo keenyas egaa namni wallaale hin jiru. Sa'idiin waa baay'ee irraa dubbatuun hin barbaachisu. Nama gaariidha, nama hayyuudha, nama namaaf garaa laafu, nama dubartii dhaabbatu, nama kamiifuu naasuu qabudha jechuudha. Sa'idiin kun namni wallaaltan hin jirtanii. Garuu as dhiyoo kana waggaa tokko as kana jireenyi isaa hedduu booroftee hedduu babbaddee jirti jechuudha. Kunis maaliin kan ka'edha? Sababa dubartoota adda addaatiin, sababa haadha manaa isaatiin illee, sababootuma tokko tokko ka waan nama kana waliin buusu hin dhabamu mitiiree ni jira. Gaafa namni kurraa argate hassaadammoo hin dhabanii. Kana isiniin jedha. Garuu immoo har'a viidiyoo isaanii cal jedhee yoo laalu an akkatti fagoottu jechuudha. Namni hedduun qaamaan hin beektanii jechuudha. Roozaallee Sa'idoo niyaan ijoolleen naannoo itti dhiyaannu ni beekna. Roozaa jechuun hedduu bareedduudha, nama gaariidha, nama imaana qabdu, dubartii safuu fi aadaa ishiillee beektudha jechuudha. Kanaafiyyuu hedduu tokkoon gammadanii jechuudha. Isaan kana wal biratti arguudhaafi jechuudha. Wal biratti immoo isin arguun kun gahaa miti jedhan akka kiyyaatti. Isiniin kun wal taatanii akkuma jechaa jirtan dhugaa gootanii nikaa godhattanii osoo wal fuutanii hedduu tokko gammachuun natti dhagahamaa jechuu barbaada Sa'id keenya. Egaa Roozaa garuu asirratti miskiinummaan ishii xiqqoo shawwachiisus, namni yeroo baay'ee egaa akkuma ofii isaatti miskiinummaa qabu nama kanas miskiina jedhee amana. Akkuma yaani namni tokko yoo hattuu ta'e hattuu jedhee hin amanu. Yoo immoo cawaa ta'ee nama gaarii ta'ee waanti takka keessa shiraa fi xaxaan hin jirre inuma nama amana. Guyyaa har'aaf shawwadamteetta homaa jechuu miti jechuudha. Gara fuulduraaf garuu namni kamuu bilbilee yoo si waame hin deeminii jechuudha. Sumeeyyaa miti abbaan fedhee yoo si waame. Asirratti maal jechuu barbaadan, Sumeeyyaa kana hedduu jaaladha, hedduu kabajaa, waa hedduullee irraa barataa ture. As dhiyoo kana garuu jibbaanii dhufe dhugaa dubbatuudhaaf jechuudha. Waan gootee osoo hin ta'in namtichi kun osoo ishii kadhatu, osoo ishii jala deemu, ijoolleen keenya hedduun koomantii ishii jala seenee ogguun ilaalu rabbiif jedhii deebii Sumeeyyaa jedhanii kadhatanii barreessanii fi in jaalatti ijoolleen keenya hedduun jechuudha. Irri caalaan ni jaalata. Kan hin feenes immoo ni jira. Kun dirqama miti, nama kana ani hin jaaladha. Isinillee jaaladha namaan hin jedhanii mitiree. Ka fedhe jaalatee namni ka fedhe jibbuu ni danda'a. Egaa aniin kunis hedduu tokko jaaladha. Hedduu tokkollee irraa dubbataa ture waa'ee ayyuu faana gaaf waliin bu'anii sababa ayyuu kanaan wal laaqanii mucaan kunis jireenyi isaa badee asii Yemen deemaa, Itoophiyaadha gara Yemen, gara Yemen immoo gara Itoophiyaa, maallaqni isaa xiqqaan hin qisaasamne dhugaa dubbatuudhaaf Sa'id kana. Hedduu tokko garaa nama nyaata jechuudha. Yaa waa manni maallaqa qabuuf jecha dubaroonni hedduun jala deemaa turte jechuudha. Kanaafiyyuu amma ishiin haati manaasaa kun gaafa inni kadhatee, gaafa inni jilbiibbatee, gaafa inni nama meeqatti ergee ishii kadhatu sana ni didde turte Sumeeyyaan jechuudha. Akkan yaadetti immoo amma immoo ogguun shamarran biraa faana waan akkasii eegalu hedduu inaaftee jechuudha. Inaaffaa guddaa keessa jira. Biyya kana gaafa jiran iyyuu dubartiin ani hin beekne yoo fuute omaa natti hin fakkaatu jettiin yeroo baay'ee jechuudha. Gisee tokko tokko waan ni qoosaanis jedhan, waan ni qumnagaraanis jedhan ka dhugaa namaa taati jechuudha. Kanaafiyyuu ishiin amma Roozaa inni fuudhuu isaatti hin gammaddi jedhee hin yaadu. Maaliif yoo jettanii, biyya kana keessatti wajjin nyaatanii, wajjin dhuganii, waa hedduu waliin dabarsaa turanii, nu kana daran Roozaaf Sumeeyyaa walitti dhiyaataa turanii. Garuu immoo asirratti Roozaan waan ishii gaftee yookiin immoo ishii kana walii ooftee isaaf ishii kana addaan baafte takka hin jiru. Kanaafuu cubbuu hin qabu. Yoo wal fuudhan gammachuu guddoo qaban akka kiyyaatti. Isiniin kunillee komantiin barreessaa yaada keessan, kun yaada mataa kiyyaati. Maali yoo jettan, namni tokko yoo jireenya namaa keessa seenee haadha manaaf abbaa manaa walitti laaqee ijoollee fi maatii guutuullee addaan fageesse, kun Rabbillee nama gaafata. Kun garuu mucattii kana amata guutuu kadhataa ture. Amata guutuu. Innaa ijoolleen hedduun ni jaalatu, ni kabaju, akkuma isiniin jedhe mucattii isaa duraa kana haadha ijoollee isaatii jechuudha. Ijoolluma isaallee ijaan hin agarsiisu jettee ishiinillee magaalaa magaalaatti akkana tankaraatataa turte jechuudha. Kanaaf iyyuu amma immoo mucaan kun egaa Rabbiin yookiin kanaan si gaha jedhee Roozaa faana wal gochuuf deema natti fakkaata. Rabbi waan dadhabuuti. Rabbi isa milkeessee inniif Roozaan osoo wal fuudhanii, osoo yeroo dhihootti nu gammachiisanii, ani hedduu tokko natti tola jechuudha. Isiniin kunis du'aa'ee godhaa fi Sa'id kana jechuun ka waa baay'ee irraa haasa'uun akkuma isiniin jedhe hin barbaachisu. Isinuu quba qabdanii akka inni namaaf dhaabbatu, akka inni dubartiidhaaf dhaabbatu, mana isaatiif illee nama gaarii ture. Araba akka Arabaa kana maatii isaa kana tajaajilaa, maatii isaatiif hajajamaa, waan isaan fedhan guutaa fi waan inni dhabe takka illee hin jiru. Sa'id biyya kana keessa ni beekna ture. Haati manaa isaallee baasaan hin deemtu, taaksiidhaan hin deemtu, ofii isaatii bakka ishiin feeteen ga'ee, bakka feeteen immoo ishii deebisa, bakka feetetti ishii deebisa jechuudha. Rabbi jireenya isaanii hunda tolchee fi akira immoo jireenya isaanii seexanii jidduu seentee baddee. Kanaafiyyuu homaa gochuun hin danda'amu. Sumeeyyaa keenya ka sabrii siifaa kennu jechuu ni barbaada. Badiin guddaan kan ishiitii, araarami jedhee namni ishii hin kadhatiin hin jiru. Amma geessee immoo waan ishiin egaa barbaadde hin beeku. Roozaa kanallee amma kanin erga sii dabarsuu barbaadu, abbaan fedhe bilbilee yoo si waame hin deemini, namas hin amaniin, ofii kee qofa amani. Yeroo kanatti namni nama amanu hin jiru. Namni amma si waame yoo waa tokko si godhe, yoo summii tokko yoo si laate, yoo waa si godhan maaltu beeka? Kanaafiyyuu abbuma argite amantee hin deemini. Har'aaf egaa akkuma jette shaanxaa kee fudhadhu jedhanii na waaman jette, yaaliin ati gootes bareeda ture. Abbaa manaaf haadha manaa walitti waamuuf, ijoollee isaallee akka inni argu gochuuf yaalteetti. Garuu mucattiin itti yaaddee waan dhufteef egaa gooyyomsiteeni ishii gara sadaliyaa ergiteeni ofii ishiitii kuttee jechuudha. Kanas ta'ee sana, Roozaa keenya of eeggadhu siin jechuu barbaada. Innaa hedduu tokkotti bohaaranii viidiyoo Roozaa jechuudha. Keessattuu ka ishiin Amaariffa qaaqxu. As gabbaa illiin jette aboo. Ayi Roozaa keenya, wallaahi ani kolfee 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 saamee qobaa kolfee. ቶሎ አስገባልኝ ጀቴ፣ ለማንኛውም ቶሎ አግባኝ፣ ቶሎ ሰብስበኝ እያለች ስለሆነ ሰይዶ ቶሎ ሰብስባት ማለት ፈልጋለሁ። እና ፍትህ ለአማርኛ እያልኩሽ ነው ሮዛ። እና hedduu namatti tola. Confidenceiin ishiin ittiin haasoftullee hedduu nama gammachiisa. Amaariffishillee hedduu nama gammachiisa. Wallaahi an akka kiyyatti namni gammade jira jedhee hin yaadu. Commentii sogguun laalummaa ijoolleen hedduun dafii Roozaa fuudhii, Roozaa miskiina jettanii, dhugaadha. Roozaan miskiina, fayyaalummaa qabdii, nama argite amantii. Nama amanuu ishiitu yeroo baay'ee iyyuu ishii miidha jechuudha mucattii kana. Inshaallah biiznillah immoo yoo Sa'id faana wal ta'an, egaa nama naannooti. Nama afaan tokko haasa'u wal dhibullee natti hin fakkaatu. Rabbi immoo bareechee dhuma keessan nu agarsiisu jechuu barbaada. Asumaanis immoo Roozaa keenya, yeroo baay'ee ati ni boossa, hin booyin. Barri kun bara haaraati. Bara kana keessa Kolfiitii fataa jedhii dabarsi. Akka fandishaatti fuulli keeyyuu fandishaadha, bareedduudha, qashtii intala keenyaati ati. Kanaafiyyuu fataa zanaa ofirraa jedhi, hin booyinii, boo'icha dhiisii siin jedha habiibtii kiyya. Bakka baay'eetti ni boossi. Imimmaan Roozaa kuni ka gaddabamee hin dhumu. Abbaa illee gaddabamee amata meeqatti dhumee jira. Imimmaan kee kunis asuma irratti giddibii ta'ee hafuu qabaa siin jedha yaa Roozaa keenya. Roozaa hedduun jaaladha nani, wallaahi miskiina. Bakka nama gaariidha. Nama namaaf yaaddudha. Intala imaana qabdudha. Intala safuuf aadaa ishii beektu waan ta'eefuu Sa'idoo keenyaaf ani hawwii kiyyaa Rabbi wal isin haa godhu jechuu barbaada. Innaa akkuma isiniin jedhe, warreen Sa'idoo jaallattan, warreen immoo Roozaallee jaallattan, du'aa'ee godhaafi akka Rabbiin wal isaan godhu jechuudha. Ammas irra deddeebi'ee, Roozaa keenya, abbaan fedhe bilbilee yoo si waamellee Sa'idootti dursii himi. Maaliif yoo jette, bakka hin taane si geessuu yookiin bakka hin taane si dha'uu yookiin waan takka si gochuu danda'u. Nama kana namanii keessattuu biyyi keenya badaa jira. Daa'ima warri ajjeesantu jira. Daa'ima namaa hatanii kalee keessaa guuranii, daa'ima fudhatanii hawaalaa afaan nama buusisanii biyyatti akka odeeffannoo dhageenyutti du'eellee namni biyya keenyatti egaa seerri agas maraa miti. Du'aan isaallee kabajaa hin qabu. Kanaafiyyuu bakka deemtu Sa'idiin beeksisii jechuun ni barbaadan asirratti. Maaliif yoo jettanii, namni kun fira fakkaatee nama dhiba, nama miidha. Gizee kana keessa firri kiyya kamii, diinni kiyya kamii baay'ee addaan baasuun hedduu nama dhibaa jechuudha. Kanaafiyyuu Roozaa keenya, deemsa kee keessatti of eeggannoo guddoo godhadhu siin jechuu barbaada. Egaan gammachuu kiyya gas jedhee himatuyyuu dhugaa nantinii jedhe, baay'ee tokko gammade bicha. Ogguun isaan kana wal biratti ilaaluu, amaanaa walirraa hin bareedanii, wal cinaa yoo dhaabbatan hedduu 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 nama mararu, hedduu hedduu nama hawwatu. Keessattuu mucattiin simboo qabeetti, maashaallah, ani hedduun jaalladhaan durallee, ammallee immoo irra caala kan hin jaalladheen yoo Sa'idii keenyaaf taate waan gaariin as bahanii, inshaallah innillee ijoollee isaa Rabbiin immoo ijaan haa agarsiisu. Amata tokko guutuu tan karaattatee mucaan kun hedduu garaa nama nyaata. Rabbi haa tolchu jedha, du'aa'ii godhaa fi Sa'idiin ni jaalattu, ni kabajjuun hin beeka ijoolleen hedduun. Kanaafiyyuu du'aa'ii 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 itti roobsaa isiniin jedha. Roozaaf Sa'idoo mabruuk isiniin jechuu barbaada. Ahunuunuu toloo as gabbaalliin jettee mucattiinuu dafii itti godhii isiin jedha ni ka'a. Suura'aaf suura'aaf suura'a. Mabruuk mabruuk mabruuk, hedduu tokko gammadee isiniin jedha. Sumayyaa keenya egaa ofii ishiitiif of miite, dhiifama nuu godhe. Homaa sii gochuu hin dandeenyu habiibtii, si jala deemnee siin arrabsamnee waa meeqa taane hin taane. Egaa maal gochuu danda'ama, hin ta'a jennee harree qallee, hin ta'u jennaan harree gannee jedhan egaa. Kanaafiyyuu kan immoo haramtee hin gatamne kaa mucattii keenya sabboontuun dhuftee jirti. Rabbi wal isin haa godhuu isiniin jedha, warrirra oolchee isin haa bulchuu isiniin jedha. Egaa hordoftootaaf kabajamtoota keenyaa, har'aaf wanneen isiniif qabadhee dhufe kanuma fakkaata. Viidiyoo biraan hanga walitti deebinutti nagaan naaf tura. Galatoomaa, jiraadhaa. Egaa jaalala Roozaa fi Sa'idoo keenya like fi commentiin naaf ibsaa isiniin jedheera, turtii gaarii.